yoon argadhe ta'e dhaqee dhiifuu nan gaafadha ababaa bitee jilbeeffadhee sin jaaladha sin jaaladha jaalala keessa keetu ibsiteeti. Natti na araaramteetti fakkaata akkasii. Ina araaramti na amane atumti dhagiitii jilbeenfadhu ababaa kennii fi dandeessee naanis immoo kennitee fi natti tola naa waan biraas. Waan biraa jechuun. Asitti yoo isheen ababaa fudhattee raawwatte bariisaas waamee guutuu waamee ijoollee hundumaa waamee jecha fuulduratti. Hayyee ashama akkam turtu nagaa keessanii nagaa kooti galata rabbii irraa walitti deebine jajjabaachatumu obsaatuma obsuun furmaata beekii obsachaatuma isinis na jajjabeessaa waan jettanii viidiyoo isin waraabaan jira. Viidiyoon kaleessa gallakkise hiree faana kumantiin tokko hireen siif jettee erga dhufteen booda ati ishiis akkatti gaggeessuun qabdu akkas gochuun qabdu warri jedhanis jiru. Filannoon ani qabutu hiree ofirraa gaggeessuudha. Hireedhaan nan barbaadeen sin barbaadu jechuutu narra jiraatu. Maaliif osoo hireedhaan wal arguu baadhee viidiyoo takkitti hiree faana waraabeen dogongora takkittiidhaaf jecha meetii kan wal jaallannu immoo kan wal kabajnu san garaan ishinatti yabaatee jechuudha. Namni tokko hin balleessaa badii san irratti immoo hin gorsu. Karaan kun sin baasu dogongorteettaa karaa kanaa deebi yoon deebine ta'e immoo anaafatii wal arguu hin dandeenyu wajjin jiraachuu hin dandeenyu jedhee namatti hima. Dogongora sanarra abbaan immoo irraa barata. Osoon kanaa ol dogongora godheera ta'e akkam ta'an kanarraa ol caalaan jibbamaa jechuudha. Akka nama ajjeesee tokkotti ishiin kan tini naam jettuu fi naa galuu didee durumaayyuu sababa waan barbaaddu fakkaata miitiin dhugaa rabbi an dogongoreera haa ta'u no ishii dhungadhe waan dhungadheef akkasitti durumaayyuu sababa narraa ittiin fagaadhu waan sammuu keessaa qabdu fakkaata. Hagan dandee silkiinis kaameraa duubattis nan gaafadhaa waan ani hin goone hin jiru nama itti ergeeraa yoo dandee jechuudha. Itti ergee jechuudha nama baay'een itti ergee waan gadi eenyu itti ergisinitti immoo seenaa itti erge seenaa waan gadi seenaa itti ergee viidiyoo sun waraabni jechuudha. Itti ergeeni ishiinis ishee dhaga'uu hin dandeenye waan ishiin garaa jabaatteef hin beeku. Kanaaf hagan danda'u ishii dhiifama gaafachuudhaaf rafee hin bulu hin oolu jechuudha. Inni dhiifama gaafadhaa hanga geessi kun danda'u haga ishiin deetti kaayoo ishiin immoo diddee jette maal gochuun danda'a? Maal gochuun qabu? Hinuman dhiisaa jechuudha. Kanaaf hiree irraa fagaadhee amma viidiyoo hiree faana sin hojjedhus ishiis hin barbaadu. Maaliif hireen na jaallachuus dandeessa. Laal dhugaa hireen jechuun nama adaamaa keessa hin beeknedha hireen. Nama fagoo irraa dhufe anaaf jettee nama dhuftedha. Garuu immoo meetii dhabuu waan hin barbaanneef dhiiseera gateera. Garaa jabaachuun dirqamaa waa tokko gochuu hin danda'u ka. Erga ta'e hunduu ta'eera. Waan biraa gochuu hin dandeenyu. Waan hunduu darbeera. Kanaaf meetii asumaan meetii viidiyoo kana arguus hin dandeessu ishee silkii biraa hin qabdu. Silkii ittiin yuutuubii ilaaltu hin qabdu. Osoo argitee silaa dhaamsas hidhaaman ture. Kanaafuu maa gochuu hin danda'amu. Haga danda'ame uumamni beekii obsituma dhiifama gaafadhu chaartanii hagan dandee dhiifamaa mitamu kan na barbaachisu seenaa waameen jira waan ta'eef akkamitti dhiifama gaafadhu miidheen gaafadhu akkamitti sapiraayis godhu maaliidhaan akka isheen natti araaramtu mii gaafadhu seenaan waan na gorsiisu nan laala. Kanaaf wanta haaraan hin jiru waldolleerra ani hin barbaadu ishiidha walloluudha. Sababbiin taan dura hubachuu fididee isinis beekuu baattan isheen hin beekti. Maaliif akkan hubachuu fidide? Maaliif akkan gochuu fidide? Dursa yoo beekti jaallatte jechuudha isheen. Maaliif akka kaleessa miidhamaa ture akka kaleessa dararamaa ture borus irra ga'innaatti ishiin isa ol jaallannu kanaa miti beekee ol faana akka deemnu kana eeggadhu garuu naaman naan jettee na gorsaa turte. Osoo waliin jaallatin jechuudha obbolummaan walii jennu saniyyuu san irrattuu na gorsaa turte beekee of eeggadhu ana faana deemtu balaansii mudachuu danda'a maalis ta'uu danda'a of eeggadhu na gorsaa turte. Arroo maaliif akkas garaa jabaatte maaliif jabaatte garaa waan ishiin kana hunda taateef hin beeku karaa ishiin ittiin na gorsitu seenaan gaafadha. Haga sanittis immoo viidiyoo koo sheer gochuudhaan laayik gochuudhaan namatti illee sheer gochuuf yookiin sabskiraayib gochuun na faana dhaabbadhaa isiniin jedha. Hundumaafuu baay'ee na isin jaalladha. Asuma immoo hundumaa yoon balleesse isiniiniyyuu dhiifama jechuun jaalladha. Meetii duwwaa miti isiniiniyyuu dhiifama jechuun jaalladha. Dogongoruu hin danda'an ilmi namaa kanaa ol dogongoraa jechuun maaliif dogongora xiqqoo tanaaf jecha hireen silaa hin gadda dhuftee hireen hin gadda dhaabbachuudhaaf jecha waan hundumaan ta'uun koo namatti ulfaatu. Kanaaf hundumtuu balaa hireetiin sababa ishiin hiree ani wajjin viidiyoo waraabameef hiree wajjin nu gadheef ta'uu danda'a. Tarii yookiin immoo dursumaayyuu karaa itti narraa fagaattu barbaaduu dandeessi. Hin beekamu. Anam akkas jedhee murteessuu hin danda'u.
haala kamiin akkamiin dhiifama gaafachuu danda'u haala kamiin dhaqee miira ishii hatee dhiifama gara kootti deebisuu danda'u. Isin immoo warri kun immoo yeroo takkaaf yeroo takkitti tanedha. An badii baay'een balleessine ishii dafa. Garuu tokkichummaa dhiifama naa gootu hin dogongoran beeka. Murteen erga ishii faana deemee akkasitti doorsifamuu koonollee tuma cabseen iyyuu immoo sin jaaladha jedhaan. Nu barbaade ababaan hawaa jechuuf hin jedhaan beeknu seenadhaan jechuudha. Waan ta'e waan barbaadde isheen naa gorsitu ani kanaan waan hin jedhu tokko hin qabu jechuudha. Maaliif ijoollee waan baay'ee miidhamee sinitti meeraan jaalaaf jedhee maatii koo dhabee yeroo isin jedhee soba isinitti fakkaachuu danda'a. Yeroo kiyyaa san miidhaman jirni hin cabe bara. Kan nafti koo cabe kan nafii koo cabe caalaa kaameeraan cabeedhaan yeroo san. Argitanii miidhaganii rukuttaa isaan yeroo san rukuttaa turan. Waan keessa darbee ana qofa beekaa jechuudha. Kanaaf isinillee hin beekti yeroo san waan keessa dabarsee maal akkan ta'a ture ishiin beekti. Lammaffaa kanattis immoo miidhame cabii anaaf jedhi yoo jettee daayirektii bakka kanumarra beektu na wajjin maraaf dhootte. Sanaaf ta'a. Hundaafuu baay'ee gaddus baay'ee natti dhaga'amus har'a karaa ittiin ishii dhiifama gaafadhu seenan natti himtu akkasumaan ka'a. Seenan immoo dhufaa arti har'a keessummaa isin qabadheesi viidiyoo koratti baay'ee seenteen beektu dhufteen beektu. Ergadheen ture waan ishiin bira dhaqxee ittiin jettisi natti himti waan ta'eef dhufaa arti. Naa kanaafuu seenan dhufaa jirti waan ishiin bira deemtee dhuftee hin gaafanna. Asumaan seenan dhufaa arti. Baay'ee walirraa bannee argeen beeku dhugaa seenu. Seenu. Akkam. Nagaan. Fayyaadha. Nagaan jiraatu dhugaa. Nagaadha miti? Jira dhugaa. Jirta. Maan hubattanii? Yaa'u haaluma kanatu xiqqoo biizii nu godhe walumaa gadi fiinna atis kun waan ergite ara. Ana ofiitiif iyyuu jireenyi koo mataan xaxaara. Maal isin malee maalan qabareen? Sii guutuu kana malee maalin qaba? Kanuma yaadeen deeme. Kanuma yaadeen si abboomame yaa guutuunis immoo beektaniire. Maal irratti akkamati? Egaa maalin beeka amma guutuu barbaachan deemuu fedha yoo dawaan si dhibu. Guutuu barbaacha? Deemuun koo inaaf manaallee na dhowwaa jiruuni dhoka deemuun koo na kuyyaa waaqayyo jedhe. Barbaachuma deemuu fi kaayetu? Maal nama bashannana deeme koo intala ajjinutu ilaalu gaafa nachi bashannanu machee manna gaara deemu dhumee bariisee manna hodha qabalee. Jechuun hoo deebi'anii amarsiisuu wayyuu mochuu dhaquu barbaadu. Chuma tan naqee amma nas taa'ee gubachaa jiru dhaqee mallee sallee ilaalee biyaansi. Gaa maarree aniyyuu atiyyuu rakkina keessa hirtaanis si rakkisee jechuudha bara. Ayi nan beeka garuu akka ati guutuu faana akkas ta'aa jirtu beeka ani immoo faluman dhabe beekta dhugaa. Ayi dhugaa siifis badheeraanis akkuma gootu si yaadeeni gaashee biras immoo si dhaqeera. Beektee? Maal qabattee dhufte? Maal qabattee amma waan qabattee dhufte bichaa? Toleessi dhugaa waan biraallee miti yaa'u jechuun ijoolleen durbaa beektee xiqqoo ishee qabbaxuu kan hin barbaachisu. Maaliin beeka? Gaafan siin jedhu of jajuu osoo hin taane jiranii nama jaallattu irratti qixxachuu barbaaddi. Innaati immoo danda'uu fi qabdi. Amma nuti koo kan nuti rakkachaa jiru ijoolleen durbaa guutummaanii nama bakka amala keenya kana ofitti simee fudhatu dhabne. Ta'uu danda'an. Maal akkasin jedhu wallaale garuu beektaa? Silleen odoo si rakkina kana keessa jirtu si ergeera. Garuu amma jechuudha. Miimman koodiisiiti akkaataatti walitti hankooyi. Dhaqeeni. Garuu maal guutuu dhaqee wiiman biraa fudhadhee dhufa. Argattee dhuftee deemu. Kottula waa'ee amma arge sarguu baaddusi amma akkaataatti taraaramtu barbaadde miti. Argadhuun barbaade akka itti araaramu. Maal akkamii isheen akka taraaramtuni. Sitti mee deema mataan na dhukkubaa. Beekana siin hubadha. Garuu naqxee maalirraa fidee dhuftee? Kottula waa'ee narraa fidee dhufe miti. Amma karaatti ittiin araaramtu kallattii masii gadee. Hin argine. Yaara. Bilbilaa hin argadde. Mana maal sitti himeen ture miti mana dhaqxee gaafatu. Ndee mana hin jirtu kaa. Maal sin jetteesh? Sittaa turtee garuu? Bilbila malee qaamaan hin agarree garuu bilbilaan haasofsiiseera. Kan isheen naan jettu osoo hin taane isheen jibba siitiin qabdu. Jechuun garaa matiin jibbitiin hin qabdu akkan argeetti. Baay'ees jaallatti. Yeroo immoo yeroo sanatti jaalala ishee simachuu hin dandeenye. Amma immoo hundaa'aa mixif dirribii balleessaa harta badii balleessaa harta beektan tolchaan jirtu. Isa ammaa dhiifama jedhanii balleesse garuu. Dhiifama kee kana immoo amantee itti dhiifama gaafa naarta miti. Wanti kana amantee garuu immoo maal goota jettee ishee bira deemtee. Chokoleetti. Ababaa. Ababaa biti jaartu dhugaa. Ababaa biti. Chokoleetti biti. Bira deemiti. Serious kameree no. Dhiifama gaafachuu barbaaddanii. Dhiifama gaafa akka jaaladhu. Fazaalaan na dhaggeeffadhu kaa. Ababaa bittee chokoleetti bittee. Lafati bittuu iddoo isaa sinii agarsiisa. Sittanii maa jechuudha. Kazaa bittee deemtee. Chokoleetti naan bitu ababaa waan bitan gahu. Lamaan isa wal faana bitiif qixaatii keedha.
Hazaa yaa ishee jinaa seera waa ishee naan jettee natti beekaniire. Dhaqii akkuma agarteeni amma duuti dhungattuma isheen durbee bakka kanarra dabartee gaafa lulli tokko hartuutu ofitti qabdee hammatteeti haarii sana keessaatii miira haarii sana keessaa hin baate. Kana caalaa immoo gorsa biraatii galmande. Utuma ababaa sana ofituu dhiistee jechuudha. Garuu yaa biti gaafa siin jedhu akka inni itti tolu sirriitti miira akka isheen yaa durba koo amati xinnoo gammachiisa nama jaallattu irratti waan Silkii kun kaastu bara duumuun argee. Sirqitti meeraa sirraa kaastu. Amma laa maal seena? Silkii kun kaastu bakka jirtu hin beeku garuu hiriyaa ishii takka faana haasa'an jira. Mana sin jirtu ishiin hiriyaa bira bulti. Hiriyaa ishii takka faana haasa'an jira. Bakkuma ishiin jirtu yoo jirta faana aadaa waliin nan dhufan jedhaan. Gaafa akkasii immoo ishiin miira hin jiraa miira iddoo saniifaa kaa'anii deemu. Sittan hima amma bakka aanichaa jirti. Yoon argadhe ta'e dhaqee dhiifuu nan gaafadha ababaa bitee jilbeenfadhee sin jaaladha. Sin jaaladha. Jaalala keessa keetu ibsiteeti. Natti na aramteetti fakkaata akkasii. Ina araaramti na amaneti. Atumti dhagiitii jilbeenfadhu ababaa kennii fi dandeessee naanis immoo kennitee fi natti tola naa waan biraati. Waan biraa jechuun. Asitti yoo isheen ababaa fudhattee raawwatte bariisaas waamee guutuu waamee ijoollee hundumaa waamee ija keessa fuulduratti. Nukkee. Ati immoo ani immoo guutuu wajjin immoo walitti na raasiteet natti tola. Ani kanan si godhee dhufee miira. Bidirla bidirri. Bamidirri. Bamidirri baay'ee. Dirqama. Naa kun qaba saaba keefi. Sidiphisuun barbaanne garuu maal beektaa irriibumarra fuudhe akkuma kee kanan ta'e dhiphisuu laate ishee malee. Beeka yaa'u jaalalli akkuma na godhaa orsa godhaa irra ta'uu danda'a. Egaa miira jaalala kana nan beeka sirriitti garuu immoo obsa gaafata. Obsisa. Akkanaan illee waan isiin jedhu qabu yoo isheen immoo akka kanatti taate ati yeroo kamiyyuu na jibbiteetti irraa galagalee osoo hin taane bakka deddeemtee illee gaafachuu bakka amma isheenii afaan ishee keessaa baastee akkoo isheen sin barbaadu jedhu. Tumayyuu dirbi tokko beektee anumaan iyyuu na ilaalime miira isaa wajjin haasa'u osoo hin qabu sin barbaaduun jedha garuu. Kana immoo kan inni ittiin jedhuu fi yookiin isaaf furmaatan taala fedhe isaa bayyaadu malee nama sana jibbitee. Naa isheen kunis immoo si jibbitee osoo hin taane biyaansi bakka yookiin tarii ishee sana jaallatteeti moo atis immoo yaadi kee walaallamni ta'a. Isheen sun ni jaalladhee miti ammee hin jaalladhaa miti. Ishee sana garuu dhungat akkas jechuun immoo anammaa guutuun nama bira dhaabatee durba tokko dhungachuu jechuun anaan bakka nama na ajjeesa. Beeks. Naan akkasuma godhini si jammar immoo barbaachisu bakka jaalallee qabdu taanaan haadha badduutu ta'a. Hundaafuu galata gorsoo keetiitiin akkuma atitti ababaa bitee. Beekame kanatti tola amma aarii keenya. Aarii keessatti. Dhugaa bakka galatoomii kanaan lamaan sitti mul'isa. Galatoomii. Akkuma ishiin jette ababaa bitee biratti kufu malee waan isa na gootu itti fakkaata. Akkasuma godha filannoo biraan qaba.